Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya eegalleerraa dursa garuu matoota oduun isinitti hima. Magaalaa Walisootti dubartiin shamarree hiitee dararaa turte poolisiin to'atamuu. Guyyaadhaan gaafuma mana sana fuudhee nagartu ina joostaa mana kana keessaa fayyadee ala budinaan jettee galgalma sanarraa kaatee galgalma sanarraa banuutti ka'ee jiru. CPJ'n mootummaan Itoophiyaa gaazexeessitoota hidhee akka gadhiisu wayita gaafataa jirutti har'as gaazexeessitoonni 2 hidhamaniiru. Tibbana meeshaa muuziqaa vaayoliin jedhamuun wallee viidiyoon deggirame kabaas ta'e Gildees Raaj waa'ee hojii aartii ishee irratti turtiin waliin gooteetti. Ijoollummaa kutaa Wusuu keessa hojjetan ture. Isa booda Jimmaa Yuunivarsiitii barnoota muuziqaa galee achitti jalqabeen akka carraa ta'e vaayoliin naqaqqabee vaayoliin waan ta'eef hin beeku ture. Odeessaalee gaggabaaboos qabna. Ana Hamzaa Hussein. Godina Kibba Lixa Shawaa magaalaa Walisootti dubartiin daa'ima mana isheetti hojii hojjechiisuuf qacarattee ji'oota 4 addatti hiitee dararaa turte seeraan to'atamuu hoogganaan qajeelcha poolisii magaalichaa Koomaandar Dhugumaan himan. Dubartiin kun ogeettii fayyaa hospitaala Luuqaas keessa hojjettudha. Shamarree kana bakka isheen dhoksaatti itti hidhamte ka arge ammoo ogeessa humna ibsaa lakkooftuu ibsaa ilaaluuf dhufedha. Koomaandar Dhugumaan haala jiru akkanaan nutti himan. Biraanee Maammoon nama jedhamtu hojjettuu hospitaala Luuqaas kan taateedha. Shamarree Daraartuu Billoo kan jedhamtu aanaa ammayyaa keessaa akka jechuutti mucaa umurii tilmaamaa waggaa 16 taatu maatii isheerraa fi fira ishee kan wabii isheedhaa fudhattee birrii 700 qaxarattee gara mana jireenyaa ishee fudhattee agarteedha odeeffannoon argame. Guyyaa guyyaatti shiboo sibiilaa akka qottore jedhamuun akka reebduu fi muka qoree qaban galgalaa ganama akka reebdu kana akka ishee dhiphisaa turtee hin deebi'ii kana duwwaayyuu mootuu hin ta'in guyyaa hojii dureedhaa hanga jimaataatti mana sareen keessa bultu keessatti hiitee achi keessa akka oolchitu guyyaa ofiisheetti boqonnaa qabdu immoo hojii irraa boqonnaa qabdu guyyaa dilbataa fi qidaame immoo irraa ittee hojii jajjabaa akka hojjechiistu achumaanis reebaa akka ooltudha kan kaaste nyaatallee akka hin nyaatallee akka rakkattu kan kaastee darbee ollaadha rakkina ishee kana kan hubatan nyaata akka kennaafi barnii kaastee odeeffannoon egaa miidhaa mucaa kanarra ga'ee jiru hidhamteetu jiru namichi ibsaa lakkaa'u. Koppii ibsaa daldala fudhatu miidhamtuu kana utuu isheen boossuu mana saree keessaa dhaga'ee odeeffannoo poolisiidhaa kenne poolisiin battalumatti gara mana sanaa deemuudhaan sakattaa geggeesseen mucaa kana miilli ishee harki ishee dudduubatti hidhame manuma jedhame mana sareen keessa bultu kana keessatti namni ishee luqqa'ee madooftee akka hin jirre duddi ishee fuulli ishee qaa'ee jirtu jechuun danda'ama walii gala waan dhala namaa irratti hin hojjetan wantoota kana irratti raawwatame hidhaa sanarraa hiikee gara Jakkamtuus to'atee gara mana qajeelcha poolisii bulchiinsa magaalaa Walisootti dhiyeessee jira. Haga isheen bira turte hin beekamaa daa'imni kun akkasumas immoo hagam akka hidhamaa turte dararaan kun irra ga'uu erga jalqabee yeroo agamii akka ta'e waan himte qabdi yookiin waan adda baasta wayii qabdu. Egaa guyyaan fudhatte guyyaa 11/2014 jechuun muddee jechuun taasisaa jennu sanaadha. Achirraa kaafnee amma yeroo guyyaa kaleessaatti gara ji'a 4 walakkaa akka turteedha kan ragaa arganne. Guyyaadhaan gaafuma mana sana fuudhee nagartu ina joostaa mana kana keessaa fayyadee ala budinaan jettee galgalma sanarraa kaatee jirti. Galgalma sanarraa banuutti ka'ee jirti. Namni dhamaan reebamaa jirti. Mucaan furdoo guddoodha kan iddoo sana dhattee amma hin jirtu lafeedha kan jirtu jechuun ni danda'ama. Amma turiin gochaa jiru yaadee ajjeechaa irratti gaggeeffame jechuun hin danda'ama akka malaalaa jirruun torban keessaa akka nu kaastetti guyyaan shan hidhaadha. Guyyaan sanbataa narraa hiikamee kan reebamaatuma mana keessa waan na ergan hojjedhaadha kan isheen jirtu. Kan isheen fudhatteef ijoollee naa guddittiidha. Ijoolleen ishees iddoo biraatti akka guddachaa jiran nama biraatti guddistuu biraa akka keessatti guddifachaa jirtudha kan isheen kaaftu. Miillise shiboon akkasii hin jedhe shiboo kooppar jedhamu kun seeleefaa kana waan luqqa'an jiru diimaa kan ta'e isaan biti miillise jedhasaa itti marameetu marcumarra teessu sanatti hidhamee dudduuba isaatiin tarkisiisa akkasitti hidhamee jira. Dubartiin akkas gootu kuni abbaa manaa qabdi ijoollee biraa qabdi namni biraan namni irraa dhowwufaa tarii biran jiru qophaadhuma jirti moo nama akkamiiti? Abbaan manaa akka jiruttidha garuu godina biraarraa hojjetaadha kan jedhame namichi kun gaafa dhufu mucaa kanan argaa
hin argamuun hin beekamuun beeku wanti jedhu nachoonni jaarsoon kana keessatti gaaf tokko mana isaatti galuun niisu inni kun ganaa qoratama namitti hin argamne hin geenye waan ta'eef ollaan garuu gorsinee dadhabne manatti galti jennee nus ollaa sanas komannee jirra ollaa dhumtiyyuu odeeffannoo poolisiif kennuutu irra ture akka lammii tokkotti ga'ee isaaniin baanu isaanillee kanarraa kanaaf daa'ima lama akka qabduu fi ammas immoo garaatti baattee kan jirtu ulfaa yoo xiqqaate ji'a 7 ta'u illee kan jirtu ta'uu seetu hubatamee jira jechuudha. Gidduutti immoo oduun gaggabaabsee isinitti himaa waraana Raashiyaa fi Yuukireen baatiiwwaniif gaggeeffamaa tureen daandii guddaa gara magaalaa Safrodooniskii geessu to'achuuf waraanni cimaan gaggeeffamaa jira. Raashiyaan magaalaa kana to'achuudhaaf dhiyaadheera jettus warri Yuukireen garuu soba jedhan. Senegaal magaalaa Tavawaanaa hospitaala tajaajila deessisuu harmooliif kennu keessatti balaa abiddaan daa'imman reef dhalatan 11 dhuman gabaasii jalqaba ba'ee akka eerutti balaan kun rakkoo elektirikiin uumamee daa'imman reef dhalatan 3 ammoo baraaramaniiru. Ingilaanditti dubartiin ilma baatii 13 guddifachaan fudhattee ajjeeftee hidhaa waggaa 18 adabamtee bara 2005 kaawwal fuudhaan Looraa fi abbaan warraa ishee daa'ima godhachuu waan hin dandeenyeef bara 2019 daa'ima guddifachaan fudhatanii odeessaaleen kanu. Oduuttaan nutti darbaa Gulaalaan barruu fitii gaazexeessaa Tamasgeen Dassaaleny guyyaa har'aa to'atamuu waahiloonni isaa BBC'f mirkaneessan. Kana malees gaazexeessaa Yaayyesaw Shimallis mana jireenyaa isaa magaalaa Finfinnee jirurraa namoota poolisii magaalaa Finfinnee irraa dhufne jedhaniin to'annoo jala ooluu abukaatoon isaa BBC'tti himan. Oduun hidhamuu gaazexeessitoota lammanii har'a dhaga'amuu dura dhaabbileen idil addunyaa mirga gaazexeessitootaaf dhaabbatan RSF fi CPJ'n guyyootaan dura dhimma walabummaa miidiyaa Itoophiyaa keessa jiru irratti ibsa baasanii turan. CPJ'n ibsa guyyaa kibxataa baaseen aangawoonni mootummaa gaazexeessitoota 11 guyyoota muraasa keessatti to'annoo jala oolchan akka gadhiisan ergaa dabarse. Dhaabbata mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ'tti bakka buutuu Saharaan gadii kataate Mutooki Muumoo waa'ee ibsa dhaabbanni isaanii baasee fi kaan irratti dubbisneerra waa'ee ibsa dhiyeenya kana baasanii himuun eegalti. Our latest alert or statement on Ethiopia is one that is raising concern and calling. Ibsi dhiyeenya kana waa'ee Itoophiyaa ilaalchisuun baasne yaaddoo qabnu kan himuu fi gaazexeessitoonni fi hojjettoonni miidiyaa 11 ta'an dhaabbilee miidiyaa walabaa 4 irraa hidhaman akka gadhiifaman waamicha kan dhiyeessudha. Jarri kunis caamsaa 19 hanga caamsaa 21 gidduutti kanneen to'annoo jala oolanidha. Baay'een isaanii kan hidhaman naannoo Amaaraa magaalaa Baahir Daar irraa yommuu ta'u, lamaan isaanii ammoo magaalaa Finfinneetti qabamani. Akka ilaalcha keenyaatti hidhaan ammaa kun deemsa miidhaa hammaataa walabummaa miidiyaa irra gahaa jiruuf fakkeenya kan dhiyoo kanaati. Haala baratamaa dhufe kanaan gaazexeessitoonni hedduun otoo himanni irratti hin banamiin hidhaa keessa turu. Kana malees yoo dhimmoota kanneen gadi fageenyaan qorattu waan gabaasa irratti adabbii yookaan haaloo ba'uuf jecha kan gaafatamanidha. Gabaasni keenya si'anaas hidhaa dhiyeenya raawwatan kana kan ifa baasu irra deddeebiin hidhaa gaazexeessitoota mudachaa jiru irratti yaaddoo qabnu kan mul'isuu fi aangaa'onnis namoota kana hatattamaan akka gadhiisan kan gaafatudha. In addition to the recent cases that we've been talking about, we as CPJ have also been campaigning for 2 journalists from the Oromia News Network who've been detained. Akka CPJ'tti gaazexeessitoota amma irratti dubbachaa jirruun alattis gaazexeessitoonni Oromia News Network 2 erga Sadaasaatiin labsii yeroo hatattamaa keessa qabamanii hanga ammaallee hidhaa keessa jiraniif sagalee ta'aa jirra. Dhaddacha dhiyeenya kana ooleen abbaan alangaa jara kana irratti adabbiin du'aa akka darbu gaafatee ture. Odeeffannoo argachuuf rakkisaa waan ta'eef dhimma isaanii irratti wanta haaraa amma jiru dubbachuuf nan rakkadha. Ta'us ammallee hidhaa keessa jiru. Himanni isaaniis akkuma jirutti jira. Nageenyi isaanii nu yaaddeessa. Akka hiikaman ammallee irra deebinee gaafanna. And we're worried about their long-term well-being and we continue to ask that they be released. Dhimma walabummaa miidiyaa biyyootaa irratti gabaasa baasuun beekamu dhaabbata kanatti qorattuu naannichaa kataate Mutookiin Itoophiyaa keessatti walabummaan miidiyaa yeroo ammaa maal akka fakkaatu akkasiin himti. One of the reasons why the current situation is so deeply disappointing is that, sababni haalli amma deemaa jiru kun hedduu gaddisiisaa ta'eef inni tokko akkuma beektu waggaa 3-4 dura hawaasni miidiyaa idil addunyaa
wanta Itoophiyaa keessa adeemaa jiru leellisaa ture. Gaazexeessitoonni mana hidhaa keessa waggoottii dheeraa turan hiikaman. Kana malees seerri gaazexeessitoonni bilisaan akka gabaasan dandeessisutti jijjiiruuf waadaa seenamuu argine. Haa ta'u malee wanti waggoota lamaan asitti argaa jirru haalli walabummaa miidiyaa biyyattii keessa jiru walitti fufaan gadi bu'aa dhufuu argine. Haalli miidiyaa biyyattii keessa jiru gaazexeessitoota biyyattii keessa jiraniif haalaan hamaa jechuu haala dandeessisuun gadi bu'eera. Gaazexeessitoonni biyya alaa waa'ee Itoophiyaa gabaasuu barbaadaniifis haala rakkisaatu jira. Amalli dhiibbaa miidiyaa baramaa dhufe kun inni tokko hidhaa gaazexeessitootaati. Amalli biraa kaasuu dandeenyu ammoo gabaasa gaazexeessitootaa to'achuuf yaaluudha. Keessattuu gabaasaalee waa'ee waraana kaaba Itoophiyaa to'achuuf yaalii taasifamudha. Seenessa kana to'achuuf yaaluun riippoorteroota biyya alaa waan mootummaan barbaadu qofa himuu didan biyya ari'uun mul'ateera. Kana malees gaazexeessitoota irratti qoccollaan gahaa tureera. Gaazexeessituu Luusii Kaasaa bara darbee manni ishee kan humnaan sakatta'ame dagachuu hin qabnu. Akka qabsooftuu miidiyaa walabaa fi qorattuu tokkotti wanti na yaaddeessu wantoonni kun wanta nuti arginee dhageenyedha. Yeroo hunda waan of gaafadhu dhoksaan maaltu adeemaa jira kan jedhudha. Wallee haaraa walaloo malee artist Yegillee Siraajiin hojjetamerraa gurra hin buusne. Artist Yegillee Siraaj tibbana wallee meeshaa muuziqaa vaayoliin jedhamu qofaan hojjetteen aadaa godina Iluu Abbaaboor ibsiteetti. Meeshaa muuziqaa kanaan aadaaf duudhaa naannoon tokko qabu akkanaan ibsuun waan baratamee miti. Ofii artistiin kun akkamiin meeshaa kana taphachuu dandeessee amma hoo maalirra jirti? Dhimmoota kunneenii fi kaan irratti Biraanuu Gammachuu dubbiseera. Vaayiliinii waan inni ta'e ijoon beekun ture. Ijoollummaa kutaa uwwisuu keessa hojjedhan ture. Isa booda Jimmaa Yuunivarsiitii barnoota muuziqaa galee achitti jalqabeen akka carraa ta'e vaayiliinii na qaqqabee vaayiliinii waan ta'eef hin beekun ture. Vaayiliinii akka meejeriitti baradhee piyaanoo immoo maayinerii baradheen ta'een. Isa booda inni vaayiliinii barees taphachuus immoo kanan jalqabee yuunivarsiitii dhumatti achumatti hin arge yeroo jalqabaatis. Vaayiliinii taphachuun kun amma hojii idilee keeti moo hojii biraa qaba? Ani akkuma Jimmaa Yuunivarsiitii eebbifamee ba'een karaa Wallaggaa Yuunivarsiitiin dhufee lekchaarummaadhaan qacarame mana muuziqaa artist Hacaaluu Hundeessaa achitti barsiistuu muuziqaa vaayiliinii ta'een qacarame ammallee sumaan hojjedha. Yoom jalqabde waltajjii guddaa irratti meeshaa kana taphachuu? Yeroo jalqabaatiif Odaa Waardii Marsaa Afurafaarratti jalqabe san yaadii olitti hin argadhe dhugaa. Akkati gara ogummaa kanatti dhuftu namni gahee qabu jira, maatii ta'uu danda'a, hiriyaa ta'uu danda'a, akka addaatti namni ilaalte jira, fakkeenya kan sii ta'eefaa jira. Fakkeenya kan naaf ta'e nama lubbuun hin jiru abbaa koodha. Abbaan koo baay'eedhuma muuziqaa kana ni danda'a ture. Sirbattiin beekamullee qaba yeroo baay'ee hiriyoonni isaa kaasanii nutti dubbatu. Baay'eedhuma inspire na godha akkan waan akkasii keessatti galu baay'eedhuma jaallata muuziqaa. Isa booda immoo hawwisoo keessatti aadaaf turizimii kan hojjettu Ganarrataa kan jedhamtu jirti. Baay'ee isheen immoo akkan fuulduratti ce'uuf akkan hojjechuu danda'u na gooteetti. Meeshaa muuziqaa qofaadhaanii kan qabeenyummaa babbareedaan irratti mul'ate akkaataa waraabbiisaallee qulqullina gaarii qabu. Hojii kana yoom jalqabdee? Akka yaadaatti hojiin kun waggoota baay'ee natti fudhateera. Akka yaadaatti akkuma eebbisamee ba'een uumama akkasii hojjechuu ture yaadni koo tokkoffaa akkuma argitanidha lookeeshinichi Iluu Abbaaboor Bunnoo Baddallee waanuma ittiin bu'amnedha waan ajaa'ibaati. Waggaa 3 waggaa 2 kana isaa ol natti fudhatee ture. Utuu yuunivarsiitii seentee muuziqaan baratteen haayiskuulii fa'aatti muuziqaatti dhiyeenya qabda? Diraamaa fa'aa hojjenna turre waltajjii irratti illee meeshaa muuziqaas waan taphatu hin qabu. Iddoon itti argadhus hin qabu. Hawwiidhuma malee argadhees yaalee hin beeku. Narsiingiin na qaqqabee ture osoo dubbannu jijjiireen muuziqaatti galee fedhasaa baay'ee waan hin qabuuf. Garuu maatiin akkuma narsiingii baradhutti beeku turan dhumarraan itti maaliif sammuu jaraa eeguun qaba. Aannatu itti amane malee jara amansiisuun immoo baay'ee cimaa ture. Wanti naannoo irra jiru muuziqaa barachuun akka waan ogumaatti hin ilaalama kan filasiin jedhedha. Akkuma sirba ta'e akka baaseetti alattaftuu waan akkasitti fiil godhu waan ta'eef. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenyaarraa xumurreerraa sagantaa kana kan qopheesse Eliyaas Mulgeetaati, ogeessi teeknikaa Oskaar Bungaatii, wallee haaraa Yegillee Siraaj kan isin affeeruun xumurra nagaan bula.